Yaa awoo. Dubbii irra gaarii. Haa dabalu. Kunoo kunoo keeysaanis kana qabdila wanti isiin qabdulaa waan akka buloonaa if keeysa hidhaa isiiti jechuudha. Kana qabdi lakkoofsi sun duuba kanaanis lakkoofsa aa lama qabdi lakkoofsa tuqaa takkaa wajji kana qabdi. Asiis waan kana qabdi cinaacharraayis waan uraa takka kunoolaa qabdila keeysaa waan isiin qabdu gaa nuti haa beeku rabbi malee nuti waan irraa beeknu hin qabnu. Kunoo kana lamaanis mallattoo takka qabdi, mallattoo takka qabdi, cinaa kaanii hin qabdu. Kunoo waan kana ni ulfaatti. Kiiloo 3 ni mizaanti jenneetu mizaantanii kiiloo 3 mizaanna. Kunoo waan kanaatu jira. Kana gaa abbaan itti beekuu danda'u ilaallattan isiniif ergina, garuu nuti kana goone.